warahmatullahi wabarakatuh. Ayyerran tana kaataatti zoon banatanii isin agarsiisa. Warreen zoon banatu hin beekne nama faana turaa kunoo zoon kanneen keessaa gabbuufannu pilaassooruma kan namayyuu beeku kana baay'ee zoom jennee atti barreessu numee naaf ba'ee jira. Aan kunoo buufatee jira. Oopin jinseenaa inshaallah na faana bu'a. Kunoo akka namaa fida hoggaa isin gabbuufattan kunoo. Kana nama fidagaa kanaan tuytan kana kan nuti tuynu inshaallah anuma hordofuudhaan ni banattanii isinin jira. Itti aansuudhaan kana kan nuti qulfiin tuynu googil bakka jettan alla feesbuuk irratti tuytan googil irra dhataadha wannu inshaallah. Waan fidu inshaallah wajjuma hinaan afaana waan nu fidu turee fida inshaallah shabakaa kayyarraa. Asirra nu fida an email lamaan qaba. Email kanattumaan dhiisa jadida banatuuf bakka tanaa tuynu haaree bannanna ayyee irra dhoyna ittuma dhiifne kana dhoyna ammaasii qalama irraatan al tokkoof as ni dhoyna kunoo as nu fida maqaa gaasirratti maqaan itti guutaa itti aanse ittiin gabbu'a kunoo asirrattis afwan godheetiin jira kunoo maqumachi goote asitti goota asitti sii fide jechuudha. Hoggaa tasi waa bareessite armarratti eeggattan kunoo naa fidee jira isa kana daawwadhu naan jee kunoo itti naqadheetiin jira. Paaswoord bakka jedhuttana naa dhufnu salphaadha naman dhifu 77 hogguu 4 hogguu 4 goona akka dhoyteeti sirreeffatu dandeessaa siif mul'ata. Hogguu 4 7 hogguu 4 godhadhe inshaallah ammaas itti aansuudhaan fakkuma akka achi goonee asitti isaa goonu kunoo itti goonee jirragaa nafaana bu'aan mantanaaf xumurre next iddoo jettu tanaa dhoynu waan fidnu inshaallah. Alaabaa suudira jira nambara nu geesse suudi waan hin jiraadhu dhufani alaabaa biyya jirtanii filattan alaabuma qofa filannaa afwan kunoo ira naqadhe lakkoo isaatti naqadhu nafaana bu'a. Next koodii naaf erguutaa inshaallah koodiin eegadha. Koodii naaf ergee 70 duwwaa 6 kunoo iddoo tana dhoyna agartan jee yaada al tokkoof ni dhoyna waan fidoo nagaa seef kana akka goote waan nu fida kunoo guyyuma jijjiiranna asiran dhoyta kan akkuma feete goota feete 12 goote birota barumatti maratatta 1999 kunoo meelii godhatta dhiira waan hin ta'eef waan feetan haa dandeessan iddoo next jedhu sana dhufna al tokkoof ni dhoyna xumurarra jirra kunoo fixuuf kunoo askoo bakka tan dhuftan naman dhibu salphaadha. Email banatu jira amma durarratti email waan hin qabneef waan email barbaachisuuf al tokkoof as nu tuyta kunoo itti dhuftuudhaan next ol argifta kunoo kana maratannu bakka tana dhoyna ammaas agiri bakka ittana nu fida asiraa dhoynu afwan obsaan eeggannu viidiyoo sirrii dhageeffattanii irraa yaatanii ni banatu ni dandeessanii jee yaada xumurarra jirra inshaallah. Kunoo xumurree jirra emailiin banamee jiramma
waa inni nu fiduu hin egaa kunoo hoggaa akkasii malee xumurtan al tokkoof iddoo walakkaa tana bichaa dhooftan liqii hordofaadha kunoo homa lama feetu kanaaf maratatta okay jidduu tana keessa kunoo iddoo tana dhufta kunoo laa kunoo imeelii reefu sun naa baatee jirti asirratti laa maqaan naa ba'ee jira san keessa jira jechuudha okay irra goona wajjuma ina baname moo banamne hojjaa inu kunoo banamee jira irra deebi'u tara takko bicha eeggadhaa kunoo iddoo tana dhuftan googil kana waan naaf iduun sin agarsiisa yoo akkasii sin gaafatees kunoo eemeeltichi reefu nu kana kunoo kana irra bane irra dho eemeel mara dhoytamu taratan maal godhu aaree banta kunoo iddoo tana dhoytala nee nagaa banamuudhaaf okay goonaafi kunoo banamee jira maashaallah nu banamee jira akkasitti irra viidiyoo dhageeffadhaa banadhaan isin jala maddeebu galatooma